egaa baga nu dhufte gaarrasi islaamii sinaa miti shaadaan si qabsiisa. Arra shaadaan si qabsiisa akkam jetta ni islaamoyitaa miti arra? Maal jettee? Arra shaadaa si qabsiiseeti badhaasaan deemta akkam jetta? Badhaasa. Badhaasa gartee hin argamne badhaasa gartee baay'ee guddaa ta'e badhaasa addunyaa fi gartee booddeefillee si fayyadu islaamummaa fudhattee galta badhaasa kana akkam jetta? Eessatti? Sitti hin tolle? Eessatti jedhe eessatti? Waan siin jee hin dhageenyeen se'a. Hin dhageenye mee maal jettee? Badhaasa addunyaa fi gaafa booddeetti fayyadu islaamummaa fudhattee galtaa siin islaameysaa akkam jettaan jedhe obbo Gazze. Eessatti fudhadha eessatti? Islaamummaa akka itti fudhattu? Waan hin jedhu na jalaa jedhi. Eessatti fudhadhan jedhe eessatti fudhadha? Laphetti fudhatta laphetti qomat onnee keeti. Musliima ta'a? Musliima ta'a? Musliima taata waaqayyoodhaaf ajajamta jechuudha. Waaqayyoodhaaf waan gartee waaqayyoon jedhu waan waaqayyoon jedhuun bulta jechuudha. Islaama taata jechuun musliima taata jechuun. Badhaasa maal argadhare? Badhaasni ati argattu qajeelfama kana qajeelfama gartee waaqayyoon irratti jiraadhaa jedhe kanaatu badhaasa guddaadha addunyaa fi gaafa booddeettis kasi fayyadu isa kana. Birriin argadhu birri. Birri yoo taate kan siraa barbaaddadhu obbo Gazzee akkam jetta? Yoo birrii barbaadde kan siraa barbaaddadhu hojii hin qabaanne. Birriin hin jiru? Birriin namaaf kafalamu hin jiru. Islaama taateef birriin siif kafalamu hin jiru. Waggaa meeqa qaraate? Ammoo islaamummaan akkaataatti birrii barbaaddu karaa qajeelaa karaa nagayaatiin akka birrii barbaaddu si barsiifti. Waggaa meeqa qaraatiin jedhe waggaa meeqa qaraati? Sun hojii keetii miti gaafii qabdu gaafadhu waa'ee amantii islaamaa irraa. Qaraatee jirtaa hin jedhe? Sun hojii keetii mitiin jedhe obbo Gazzee qaraatee jirtaa hin sun hojii keetii mitiiti. Waa'ee amantii islaamaa irraa gaafii wanti sitti ta'e yoo jiraate na gaafadhu siin jedhe. Ibsa maalidha? Maal jette? Musliima jechuun maal jechuudha? Musliima jechuuni waaqayyoodhaaf buluu, waaqayyoodhaaf gatoof deebisu, waaqayyoodhaaf ajajamuu, rabbiif ajajamuu jechuudha. Ajajamaa jechuudha gartee nama fedhinnaa waaqayyootiin jiraatu jechuudha musliima jechuun. Waaqayyoon kamiin? Waaqayyoon isa lafaa fi samii uume, isa waan hundaatiin dhaabbate, isa waan hundumaa uume jechuudha. Isa anaafis illee uume. Inni eenyudha? Inni Allahaadha. Allah. Yene Allah. Yesuusoo. Yesuusi. Akkas jedha sagalee waaqayyoo tokko Yohaannis tokko akkas jedha sagalee waaqayyoo. Yesuus Kiristoos eenyu isa jetteefin si deebisa dura naa gaafii gaafattee deebisaa ittiin godhin eeggadhu gaa. Yesuus Kiristoos eenyu jetteen na gaafatte miti. Yesuus Kiristoos isaan ilmi Mariyaam ergamaa Rabbii kan waan dubbii Rabbii irraa fuudhee namootatti fide malee waan biraatii miti inni ergamaa Rabbiiti. Akkas jedha Quraanni suuraan 5 ayaanni 75. Gaafii dabalata yookaan gaafii biraa yoo kanaan ala jiraate. Amma ani kana siin jedhu. Ani kana siin jedhu. Ani kana siin jedhu. Mee jedhi gaayyee.
karaanis dhugaanis jireenyis fayyinnis anaani anaan malee eenyumtuu gara abbaa dhufuu hin danda'u isan. Very good. Yesus Kristos karaadha dhugaadha sababninis Maarqos boqonnaa 12 Maarqos boqonnaa 14 lakkoofsa 12 irra naa dhaqe. Yes. Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 14. Maal jedha Maarqos boqonnaa 12? Wangeela qulqulluu Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 14 irratti Yesus Kristos eenyu akka ta'e bartaa jechuudha. Warri ergaman dhufanii yaa barsiisaa dhageeffadhu warra ergamaniitu Yesuusitti dhaqee yaa barsiisaa jedhe. Bartoonni yookaan warri yeroo sanii gartee Yesus Kristos barsiisaa akka ta'e amananii namoonni ammaan tanaa yookaan kiristaanonni yeroo ammaan tanaa Yesus Waaqayyo akka ta'e amanan dhageeffadhu itti fufee dubbisa. 12 itti fufee akkas jaa warri ergaman dhufanii yaa barsiisaa ati dhuga qabeessa akka taate nuyi hin beekna nama Waaqayyoo nama tokko illee sin sodaattu dhiifama nama tokko illee sin sodaattu ati yaa barsiisaa karaa Waaqayyoo dhugaadhaan barsiifta malee nama waliin caalchiftuu jedhanii jechuudha miti. Obbo Gazzee Obbo Gazzeen bahee nama biraa gubbaan bilbilu jira. Karaa isaa dhageegaa Obbo Gazzee keeyyata dubbisaa turreetu jira. Keeyyata dubbisaa turre san ni dubbi Yesus Kristos karaadha dhugaadha naan jettee turte waliif gallee jirra. Sababa inni karaa ta'eef barraa Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 14 baafadhuun siin jee. Sanirra dubbisaa turre maaliif amma irraa utaaltee waan biraa dubbatta? Yesus Kristos akkaataa inni itti karaa ta'een si barsiisu jira maaliif jirtee karaa biraa deemta? Oma barsiisan nama barate nama beekudha ishii si caala nama qara'eedha. Very good. Hayyee Yesus Kristos karaadha jechuun maali hayyee? Wanta ati na barsiisu tokko yoo hin jiru ati iyyuu na barsiistu ati karaa jal'inaati malee iyyuu karaa ifaatii miti beektaa? Tolee galatoomi Obbo Gazzee. Yookiin shawwadamaa. Ani daqiiqaa kanarraa eegalee ani barataa keetii ati barsiisa. Na dhageeffadhu gaa. Ergamni seexanaa. Na dhageeffadhu gaa. Na dhageeffadhu. Yoo mormii ta'e mormiin jaalladhu beektee Obbo Gazzee. Ani daqiiqaa kanarraa eegalee ani barataa keetii ati barsiisaa kiyya. Yesus Kristos karaadha jechuun isaa maal jechuudha naaf ibseeyye. Yesus Kristos karaadha jechuun maal jechuudha hiikni isaa isa irraa jennee mootummaa Waaqayyotti gallaa. Yesus Kristos karaadha dhugaadha jechuun karaadha jechuun maal jechuudha? Yesus isaan karaadha karaa dhugaadha isaan karaa jeennataa gallaa jechuudha. Karaa isa yoo qaban karaa jeennataa arguu hin dandeenyu jechuudha. Very good. Namni tokko Amboo keessa taa'ee karaan Finfinneetti deemu isa kana jechaa yoo oole Finfinnee ga'uu ni danda'a hanga karaa san irratti gartee oli bahee konkolaataa yaabbatee Finfinnee dhaqutti karaan Finfinnee geessu isa kana jechuun qofti Finfinnee nama hin geessu miti. Karaan dhugaa karaa isa. Yesus karaadha jechuun qoftiin jireenya yookaan mootummaa Waaqayyotti nama hin galchu. Sagalee wayitu na jeeqaa jira si bira. Obbo Gazzee sagalee wayitu na jeeqaa jira si bira. Mangisti. Na dhageeffachaa jirtaa? Yesuusitti amantaa tama dubbii qabaa dhumaa si dhaggeeffatu. Okay. Yesus Kiristoositti yooniif gartee ati parsantii 50 amante ani parsantii 100 itti amanee jira inni ergamaa Waaqayyoo kan warra Israa'eliif ergame akkuma Maatiyos boqonnaa 15 lakkoofsa 24 irratti dubbatame. Falmiin hin barbaachisu waan ta'eef nagaya waan ta'eef gartee addunyaa muluudhaaf ergame warra Israa'el bichaa fi miti addunyaa muluuf ergametti amantaa jechuudha. Fidi ayyeeniin amana ammaan tanaan deemee waldaa dhaqee cuubamaa iddoo itti Yesus Kiristoos addunyaa guutuuf ergame jedhu qofa naaf kenni macaafa qulqulluu keessaa miti gaazexaa irralleedha.
addunyaa guutuudhaaf ergame Yesuus Kiristoos Very good. warra intini bichaaf osoo hin argamne warra Israa'el bichaaf hin argamne Ati hojjetaa wangeelaati dhageeygaa ati hojjetaa wangeelaati geggeessaa gartee namoota baay'eeti waldaa jaarrattee qabda onlaayinaa fi lafa irratti illee dhugaa yooni dubbattatee Yesuus Kiristoos eessatti ani ergamaa Waaqayyo ergamaa addunyaa guutuuti jedhee dubbatee ergamaadhaan nuuf ergame addunyaa kana guutuudhaaf wareegame. Very good. Durarratti Yesuus Kiristoos ergamaa ta'uu amanuun kee baay'ee na gammachiisa. Yesuus Kiristoos ergamaadha irra waliif gallee jira galatoomi inni Waaqayyoodhaa miti. Eessatti gartee dubbatee ani addunyaa guutuudhaafin ergame jedhee. Namalleedha waaqas. Namalleedha maalilleedha? Namas waaqas. Obboleessa kiyyaatti hojjetaa wangeelaati hin joonjein Yesuus Kiristoos ergamaadhaan aan jette miti. Yesuus Kiristoos ergamaadhas waaqas namas. Eessatti caafame Yesuus Kiristoos namaasi waaqaasi ergamaadhaas ka jedhu eessatti caafame. Dubbiin kee namatti tola. Dubbii keetitti namannu garuu akka fedhetti illee yoo natti tole eessatti caafamee jira. Inni ilma Waaqayyooti. Ara. Boru ayyee buddeena taa'ee amma yoo fedhe boru buddeena ta'a guyyaa kaan daabboo ta'a guyyaa kaan shaayii ta'a ayyee akkana jechuudha Yesuus jechuun. Abbooti itti amantuumi. Na barsiisi raajiin tokkollee dhufee akkanumatti hin amantu jedhee namaan fudhachiisu bar wanni kun akkana jedheeti qajeelfama jiru irratti nama amansiisa malee afaanumaan amani namaan hin jedhu bar mee na barsiisi dura. Haala keetiin natti toluu didee haalli kee namatti hin tolu haalli kee afuurri sirra jiru natti toluu didee bar. Kun lakkii tooftaa ittiin gartee amma deemtu tooftaa waldaa keessatti ittiin namoota jallisaa turte malee hafuura keetiitu natti tole jechuun waan jiruu miti kun gartee tooftaa ittiin deemtu yoo deemte kan man nagaatti jetteen deemtu obboleessa kiyya eessatti Yesuus Kiristoos ani addunyaa guutuudhaafin ergame jedhee dubbatee. Akkasitti cufatee jechuudha. Kana hojjetaa wangeelaa yookaan paastariin ka kiristaanota gaggeessu. Carraa isaanii.